Wayi Nama barana Ameerikaa dhufee. Sabni itti fudhantee namni kun. Ameerikaa nama Ameerikaa nama carraa. Dhooyte duuba. Ibira si dhooyte Amma yoo isii as firra jira si dhooyte tun as keessaa si fuutee Tokkoon sin kun deemte tamaam ani duniyaa miti. Si jaalate isiin si jaalannaan gaa Ni fuula dubbista. kaameeraa duratti isii san na fidiiti Ni wal dubbista. faamna naaf isiin san. Ni dubbista. Tamaam hiree Ameerikaa isiin ta deemsa yoon akkana ciree waraqaa sana kaasitti isiin cuqqaale. Koo tayya wajjin rakkoo dabarsitan tana wajjin rabbiin bar hiree si fiduu ni danda'a. Isii har'a waraqaa qabdi isii yookaan baasaboora qabdi jechuudha. Jaartii ilmaan irra gattee isii jala ni deemtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Akka dhiiraati haa jiraattu. Keessatti duniyaa siraa bulchaa godhanii duniyaan Bulchaa dhalaa goona amma ishee. Bulchaa dhalaa goona. Bulchaa dhalaa goona amma bulchaa dhalaa yamanaa taatu duniyaan. Bulchituu dhalaa yamanaa taatu maaliif? Akkam takka irra finiinte kalee hojitti amma. Dhiira dhalaa. Dura taa'ee afaanuma guutuun. Maaliif bikka kana duniyaan akka dhiiraati obboleeyya Dubartii kiyya. akka aangoo kan numoonni duniyaa nu godhe Haqa irraan deemti. Rusiyaan bar fuudhe jaartii tiyya isiinis. Eessaan geessaadha. Gizeef Ameerika deemuu deemti. Yoo fidee Haqni bee bar. Isa baase. Wallahi ha girgiraa fuutee isa irratti hin dhagin. Os kaaba kalee inni sanuu duniyaa liqimsitee sagaraa gootee baasuu haata barmeessiiftuu Ibrahim. Ana ammoo osoo- Sanaan diitiif duniyaan sagaraa seensifteeti huccuu firraa yaaseetteen harkasii saniin huccuu yaasisiiftee. Waliin Zeetaan godhanii qaama riisisiiftu duniyaan. waliin fidaati isan gooyisaa. Dhalaayattu si dhalaa duniyaa Dhageeffadhu. mana Takkanaati jaamee maaliif hin jedhi beektaa miti. Sila waa'ee kiyyaa taa'ee irraa haasa'u. Mee duniyaa ma wal jaalannu san bira dhaqee duniyaa yoo intala biyya isaa taatees Haqaaf duniyaan dubbatti. haqarra lolti malee nama cubbuu masakkaruu miti nama Maashaallah. cubburra loluu miti. Ani amma viidiyoo sana osoo hin argin Arras bor harka dhawa. harkaan Aruuza gaa aruuza lammaffaa. Aruuza haaree sii godha. Aruuza haaree baantii finnee sii godha. Takkanaati gaartota Wallahi isin aruusaa dotti wannan jeenaan laayikumaa fi harka dhawa. Laayikii biraa laakiin harka dhawa. Alhamdulillah hin jabu. An ammaas gudii kalee isirratti hojjetamte mana duniyaatti hoggaan viidiyoo isaa keessa laale. Viidiyaan duniyaan akka beekanitti haqarraa meetu ni beekta. Duniyaan ammaas addunyaa tanarraa diinni sii guddaan maali? Nama dhalaa irratti Jaarsa namaa ka dhalaan deemuu fi dhalaa jaarsa namaa yoo deemtu. Aboo isiin maashaallah. Abraahim akkuma mana Mr. duniyaa Wewe. dhaqeetti akkuma mana duniyaa dhaqeetti duniyaanis duraanuu san jecha yaam jirti irra dawwaltee duraanuu yaam jirti dhaqe bira inni waan biraa see waan galchisaa kanatti dhoofte jechuudha. Eeguma isii nuu kabajee nuti ankara kiyyatti iftu dhageessaa. Duniyaan illee nu dawwalte waan akkanaa jiraatiti Abraahim galchinaa isinillee xiqqoon dhaba qabdan sababa kanarratti achinne eegaa nuun jedhe. Nuti obboleettii teenya Abdiis obboleessa keenya Abraahimis obboleessa keenya. Har'a Abraahim mana isaa galu nuti nuuf gammachuu akkama faraan Wallahi hedduu. nu gam. Mee salaamata gaafa dhadhaawwatan hedduu haala qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi deeggartoota chaayinala iftuu tube. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessan nu duraan dursinee salaamtaan keenya qonnee irraa bukke. Jee isin biraa gowwoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya ilmaan Oromoo kan addunyaa mara irratti argamtan salaamtaan teenya bakkuma jirtanitti isin haadha qabdi isin jecha har'a gaa iftuun hordoftoonni keenya aara na qaban jetti dhugaa isinii miti nutuu aara itti qabna maaliif yoo jettan nama silaa arraan tana agartee miti nuti akka sabatti dhugaadha hamtuu olii waan barbaannu walaakin nama gocha suukanneessaa dalage san inni as deebuu isaatiif isiin daftee akkasitti utaaltee Dura anaa badii balleessaa himi dura namarraa baas. Kalee mana kan wal fixu gonya faraan dura deebi narraa baas. Haa wallahi ani sikiina miti hordoftoota miti yaani. Isii irratti badii isiitis maa faahimtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota iftuu tube akkami jira jirtu nagee qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin nuti nagee qabnaa bakka jirtanitti salaamtaan teenya qilleensarraan barartee isin haa salaamtuu isiniin jecha. Daawwattoota kiyya yoon isin balleessallee nuuf kolchaa dhiifamaa isiniin jaha. Rabbii tokkichaa gaditti Oromoo tiyyaa isiniin jaaladha. Jaalachuu ni jaalannu. Saniifuu yoon isin balleessa dhiifama. Tamaam laala ammaas maafiin ol ba'ee jechuma sanuu jee. Arras laana taatees dhiira Oromoon maal dubbattiidha. Laala waan takka fahamu qabdan isinis. Anamma kamtu miciyoo san dhiiroo maal janii ummanni Oromoo kun arra ji'eeti ol ba'ee kan hin dubbii san dubbadhe waa hedduutti fudhatina maaliif laakiin jiraadha haqarraa hin meexxu Oromoon haqarraa yoomiyyuu du'aa deebisa malee Oromoon wanni feetee Oromoo haqarraa hin deebisu maaliif haqa keessanii fi jaalallee isin lammii teessan Ati keessatti asumaan uffatana isaaniif dhiyeessuudhaaf waan san gochisan yookaan godhe. Anamma ta'alaa kulli Si deebi'ee shee deeggaran akka seera. nama gartee piraankii isin godhuuti dubbiin tun ifiifuu piraankii akka nama piraankii isin godhu piraanka taatan daawwattoota maaliif dhiiroo hanqam takka Oromoon tun Oromoo hawwitii. Oromoof hadooddi laakiin Oromoo hadoduu keessan kadu'e. Akka fedhetti haa du'u, yaani fadhu qabsoo irratti haa du'u, fadhu akka fedhetti haa du'u, du'aa ifiitiifis hanqam takka jaalattii du'aa isaanii san fadhu amal 2 dura, fadhu 3 dura, fadhu 4 dura, fadhu kaleessa haa du'u. Sammuu teessan keessa jiraachuun tun namni du'e namni keessan wallaahi wabillaa hedduun gammadee namni du'e sammuu teessan keessa jiraate nama du'e akkasitti qiimina qabatanii na arrabsitanii na loluu keessaniif hedduun isinii galatoonfadha. Ma baga na arrabsitan. Waan na jaalattaniif na arrabsitan. Arrallee barullee. Anilleen arra silaa olbeetumaan isin duratti if arrabsa maaliif isinuu na arrabsitan. Laakiin an fatanaa isiniin fatane. Hanqam takka dubartii teenya jaalatanii hanqam takka ka gochaa maa dalagee hoo jaalatanii jechuun raayaan gaaffii sana isinii dhiyeessa na arrabsitan moo na arrabsitan haqqasumaan qinaan barbaadu kan isinuu na arrabsaniif. Kanaafuu. Aywa egaa hordoftoota keenya akkaataatiin nutilleen. Miskiina hedduu jira. Yoo isin jiraachuu fi baattan Eenyu jiraan isiniin jaa daawwattootaa fi Arraa tani iftuun dhugaadha. Feetu akka piraankii jetti feetu waan san dhugaaf jetti waan san namni tokko hogguu badii isaa beeke beeke Oromooti jette Oromoodhaan hanga isaan nu jaalatan hanga du'aa keenya jaalatan hanga jiraa keenya jaalataniin hubachuuf jetteeti ani dawwalee anis gaafadhe waan akkasii maa gootaa birraa wahiin laaluuf deemaa na dhiise jettee Harkeetiin aanan jiru geessan irra dooletiin iftu waan akkanaa maa hojjettaa mucaan kun nama akka fedhe ta'ullee intaltiin ta duutees teenya innis keenya garuu intala Oromoo irratti hamtu takka hojjetee intal dhalaa irratti intalti dhalaa miskiina akka waan akkanaa hojjettaa an birraa bikka kana keessa akka ummanni bahu waan ummanni bahu du'aa keenya ni jaalatanii yaada ijoo ofiin tana haasoo jettee kun asillee baate eessatti. Dubbachuuf an intala nuti ijumaa waliin hin harkini Malee biyya isiin itti dhalatte biyyan itti handhuurti isii handhuuramte keessa jirra nuti dhugaa rabbi dubbachuuf intala Oromoo tamaam nuti intala biyya isiin dhalatte keessa Yemen kana keessa dhalattee Hilwaadhaa maqaan isii? Abbaan isii As keessa dhalattee yoo isin amma inshaallah abbaa isii sanuu an namneen isii jaalatan abbaa isiitu nama isinii dhiyeessuu danda'u abbaan isiitu magaalaa Yemen ta'in an keessa jiru tana keessa jira daawwattoota kiyya Takkanaatiin isiniin jaa. Isaniifuu nu afkolchaa Dhiifama, galatoomaa. dhiifama, dhiifama. Laakiin hedduu arraba keessaniif galatoomaa. Maaliif baga nu jaalattan baga kaduus jaalattan sanumaafuu baga lammii teessan quba qabaattanii lammii teessanii loltanii haala kana yoo itti fuftan waanuma fadheewu ni mo'anna galatoomaan isiniin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Ichumarraa waan see karaa deemuu deemnu dubbataanii. Assalaamu alaikum gaa hordoftoota keenya ni beektan waan kalee deemaa jira. Nuti duraanuu wanni yaa'ii jirruuf wanni as dhaabbatu jirruuf akka dhufee obboleettii hojii rabshaatti hin gooneef as dhaabbatu jira malee Abraahim galuu isaatti gammanna duniyaa waan akkanaa kana eeguma si dhageewu nuti gammannee gammachuu teenya tolchinee si eeynaa jenneen beektaa achitti. Tanaafuu atilleen harka keenya dhumuudhaaf obboleettii teenya Moggaa deemuu isaa saniitiitu. ee waan biraaf jedhee har'a takka hangana beekan. Moggaas deeme. Gaditti galuu eegite gaafattoo dhufee asii waliin qaanyoytanii iccitii isaa hunda gad diige karaa guutee yoo gale maal rakkoo qaba? Gurbaan sammuu isaatiin deemuutti hin jiru Gurbaan dhaggeeffadhu. sammuu namaatiin deemu jira amma gadi Sammuu jedha. isaatiin. Faaxee fa'aa jira. Akka sammuu isaatiin deemuutti hin jirre laaltee eeggatta. Waa'ee inni itti adeemsa inni itti deemaa jiru san ati siif inni jaarsaa jaartii hamtuu waliin qabdan. Ani ka miidiyaa kana gubba bee yoo nan akkas hin goone yoo nan akkas hin goone jeehu siif inni oli gallan aara waan hin garaa qabu arrabbiif jecha isaaf hin fitan. Anis fixadhe waan takka Tamam. Abrahaam obboleessa kiyya irraa burusan. Maaliif hin jedhe beektaa? An duraanuu wanni na aarse mana isaa maa galuu dhiisee haa fuudhu fuudhuu waan jiraati. Mana isaa irraa isii tanaan gaxariyee jaartii taan asi galchaa yaada jedhu. Waan inni duraan qabu san amma keessaa baatee jirti. Isiin nuu jaarsa bira jirtan jaarsa wayiin qaba. Akka jaarsaatti janaa janaa ooleetiin akkasitti guyyaa halkaniis janaa janeetiin irraa gubbaan isiniin jaa wal quba qabna jechuun isiniin jaa qajeellotti bira dhaqee tamaam. Yoo viidiyoon arkin duniyaan na dawwalteeti birraa waan akkanaa jira Ibraahim irra rabbi naa fide irraa gabbuuse ni galchinaatiiti achinni eegaa sii fi Farhaan Akka itti asaantii isiilleen ani qilleensarrattu agarte inumaan dhufa jeetii waqtii wanni niin gizee dhufeef obboleettii teenya kadhaa kenneen tuffamne birra achinne eegaadhaa isin jidduu hin fixaa dhugaa isinis sababa isii irratti bikka kana ija seentanii jirtanii ija isaa tanaafuu aara isinii qaba anillee waan fedhe isiniin jee isa araarsuudhaaf inni haanaa hayyamuu fi fattaalaa fi jinnii isaa hunda isin jee isarraa gabbuuseetiti Birraa achinna eega jette tamaam yaa obboleetii eeguma hangana sii hayyameewu nuti wannummaan barbaannee irra yaa'u jirru tana Abraahim duraanuu nuti guluntaa isaa irra wanni teenye haasoo jirruuf achi dhaabbee jirruuf akka dhufee isii tana waan goone ilmaanii fi isii irratti ari'ee taan as keessa finne sanumaaf achi dhaabbee jirree nuti waan biraa takka barbaannu ee niin beekaa. Tanumaafin anuu isa akkasi qabee irra dhoosee birraa achin na eegaa jette ati asaantiidha farahaniis achin na eegaa jette. Ayyee ati atoo sanii dhufte arree. Anis saniifin dhufe haqaan himaan. Ayyee mi Oromoo harkaa rabbi. Aan haqaan hima haa haqarraa rabbi kana malee Ibsa atoo bilbilaallee waan akkanaa Bar jira. laal haa atis qilleensarra ni gartaami. Waan akkanaa jira dhaggeeffadhu. Qilleensarraa ni gartaami. Sellattuu anis dalagaa dhaqeetiin dhufaami. Hangi kun waa adda fagoo miti iftuu duraanuu guyyuu bira dhaqa. Jeetumaan gizeen irra. Ati waan harka keenya keessa jirtuuf Nuti harka har'allee keenya keessa borullee nu darbitee nu bira waan Hardheetu hin jirtu hin jirtu. Alla Akkasa iyyaan. allama an fadhu dhalaa ta'u fadhu dhiiraa ta'u ilmoon tiyya taama tajaatun bariituun tiyya ummaa tiyya waan karaa dhaabbadhu naan jette Maasha ni Allah. dhaabbadha. Ee akka harka nu darbinees nuti si abdanneeti beekadhu. Abdiiteeti tamaam wali galchinaatiiti. Eeguma isa nuu qabdee inni sii hayyame duraan nu dide arra sii kabajeetu haya jechuun keeyyaa guddaan viidiyoos laale. Dubbii jijjiirtuu inni kalee deemuu san inuma nagartan hin Inni amma haqa baase keessaa baafte dhiisi haqa keessaa baafte waan duraan dhokeesse hunda baase waan nuti duraan haasa'u jirru ta dhageenya isa booda haasa'u jiru san hundaa'u akkasi gadhiisee jechuudha akka nan bannennis maaliif haqa baasiifte ammallee mataanaa bultu dubartii irratti maali haa aangoo dubartii irratti kannineefi jirra irraa boruuf duniyaa maali beektaa arra irraa fudhachuu qabdi aangoo dubartii irratti aangoo harkattu maaliif bikka kana duniyaan akka dhiiraati Dubartii obboleeyyan akka aangoo kan nuwanni duniyaa nu godhe Haqa irraan takkaffaa baartuubiin fatiyaa irratti fuudhuudhaaf duniyaa wareegama guddaa kannite. Ililli hundaa waan meeqa gootee? Waa wareegama guddaa Ija babbareedu bitti. Ililli mixmixaa fuula dibdee agartanii jirtan itti Dura reetu waan akkanaa. aansee nama deeggartuu ilillii san ta'ee deeggartuu baartuub ta'ee liinaa tuub jedhamtee deeggartuu liinaa taatee haa fuudhuu ni duuti shayaan afur faqqaddeeyi yoo isa yoomna ni duuti bakka liinaan jette hundatti liinaa hunda mana yaammattee mixmixaa dibdee kunooti deebitee nama hedduu gaa takkaa lamaa Laa maali beektaa duniyaan Itti durmallee takararra aansee nama takararra jirri kiyyallee kana gubaa jiru akka faaxee xiqqoo akka faaxee guddoo akka seenaa Anama biyya tana keessa bikka tana keessa maaliin jabeeta? Faaxee dirrettee maaliif ni beektaa waan kana toora kana Wayi, qabattee. wayi, wayi. An faaxumatti hin kofla malee amma maali beektaa akkasitti dhaadattee obboleessi kiyya harka kiyya hin dabru. Ala naa deema Ameerika naa deema jechuun san. Arra Abraahim kara kee arra jaar haadha mana isaa deebi'uudhaaf nuti gammanne dhiiroo faaxee inni gammaddi moolaata. Baareedee daranuu darsa facaaftii. Waan feete haa Huccuu taatu gurraattii uffannee amma isallee dhaabbata Isa huccuu gurraattii uffannee itti leelleessi. akka ganaa isa keessa jiruu fi kana hunda Ni ganaa gaafanna, ni isin gaafanna. hunda fidura fiddan Ni waa'ee gaafanna, ni najuu irra yoo guuttate Akkan taate. jaarsa kiyya taha yoo silaa waa'ee nan jeen hunda naa godhe laakiin innoo baatii Oo, meeqa guutama dhageeffadhu, dhageeffadhu. yaada kiyya duran dhaabbatina Dhageeffadhu. La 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 waan jettetti muraa waan Waan jettetti. fiddan isin Si dura duratti dhaabbatu. Ati akka waan hin taanetti ni beekne ni beekne. Akka waan hin taanetti ni beekna. Maaliif? Ammallee waan wanni sii taatis ta sii taate isaan taanee jira ta isaa taa ta siin taanee jira. Murtee teessanirra dhaabbannee osoo hin taane murtee bultii teessanirra Murtee teessanirra yaadna nuti malee. deemna malee karaa Bultii keetis hin teessan deemna. rabbar faraan keenya nama meeqaa wareegama lubbuu baasee Wareegama haa Waan nuti godhu dandeenyu. Dhaga'i. Itti fooziyaa tuubii lubbuu cabte itti fooziyaa tuubii lubbuu Dhaga'i. cabte intaa lubbuu cabse tana hunda Nuti waan sii taanuu sii mamma waan dhugaadhaa. Laal yoo isii intala fuudhe san asitti hin galcha mana kana siin jee. Asitti galcha jiru dirree. Waa inni dhaggeeffadhu hin ta'u wanni kanaa. Intala fuudhe bikkuma Duniyaa raa galcha malee asiin fidaa, dhaggeeffadhu. asiin fidaa. Namni gizee waa fuudhe bara namni gizee waa fuudhe koba dandahee atis dandahee isiis danda'u malee sirra galchuu hin qabu. Tana siif ni dandeenye. Maal inni beektaa? Tun heera keessan waan jirtu jaartii irra galchii manaan rabba ishiin hin jirtu. Kobayyoo godhateef ahala wasaalaa isin dandeenyaan nuti tana dura dhaabbachuu hin dandeenyu iftu teenya qarfadamii. Nuti heeratti yaan heeratti. Ani bakka takkatti tana. Tana ni tana siif Masaanuu godhu. takkaa hojii masaanuu mana keessan na fiduu. Tana laa. Ana jeesee. Tana laa laa laa. Lafa jala Jechuu otis. dabarsee manuma kana keessa Wahi ibidda lama mana keessa keenye ibidda lama waliin barbaannee mana balbachuu barbaanna. Akka san hin fadhan. Dandeha ala kireessee fi mana isaa haa jiraatu achi isaa dhaqu asii isaa dhufu. Nuti maaliif jaartii isaati atis. Nu duraanuu fuudhee isaa jibbutti hin jiru. Isii tananiin ariyaa jibbu jira nuti hordoftoota isin haa galtu. Iftuu fi iftuu ariyaan ilmaan irraa fudhee jaartii taan asi galchaa jibbu jira. San jibbu jira malee jaartii isaa yoo fuudhe fuudhe jaarsaati mirgatti qaba. Isiidhaas mirgatti qaba. Ilmaan qabdiif tunis. Isii taanis kophaa kireessee fi isii wajjin jiraachuudhaas mirga qabanni. Tana dura dhaabbachuu hin dandeenyu gonkuma heerri nuun kannu jechuudha afur faqqadee waan ta'eef. Amma isa Garuu akka isii asitti hin finne ni gurbaa goona. kanaan filmii gurbaa kanaan beektan. Tana ni Filmii gurbaa qabna kanaan gaa. nama tamee hojii tureemi anaan filmii isaa beeka. Laata yookaan akkatti micoota na fidu dhibbamee rakkamee bakkatti buusu rakkatee. Eessaan bakka barbaadu jiraatu isaa naaf hin galle. As mantoo. Nageen arrabsi haa fidu jaartuma isaa qabu aruuza deebinee sanaa tana goonaa fi isin ayyee jaatama yoo isin addufallee numa fida. Numa dhuftee ati Salaam kana alaikum jennaan wa alaikum salaam. Miciyyoo ni fide duniyaa nu bar miciyyoo sirrattiin dawwalee asiyaamaa hojii naa dhuftu jeenimi hin dhufti miciyyoon akka garuu duniyaan mana isiin dhufne duniyaan lakki mana kiyyan dhuftu jettee harkaa isiin danda'u. Tamaam. Duniyaa darree seeqaa darree. Dhageeffadhu Duniyaan bikka biraa ni kireessaa fi haala wasaala. Wallaahi yoo isiin yoo inni achi geesse moo zeeta dabbiftee isaaf isii urran. Dhage egaa maal jedhee beektaa laal heerarraa walii kaan malee laal sireerraa walii kaan malee heerarraa walii kaan jettee Oromoon. Tamaam heerri xiqqaa fi guddaan qabu. Tamaam arraan tana heerri isii si gubbaa galchu hin jiru beekadhu gabaabdutti. Namuu abbaan fedhe aboo fuutee mi'ee jaartii teeti waan takka siin jechuu hin dandeenyu mana biraa kireessiif tana qabdi malee aboo jaartii teetiti sanii sidii mana kana galchi mana kana keessa waliin jiraachisi ibidda biraa uumin hin jirtu heera keessa tana sii godhuu hin dandeenyu Amanni gabaabdu. mana kiyya qabeenyi hundi Keeti qabeenya kun kiyya. hattaa silaa kanuma isaa ta'e dhaggeeffadhu afaan siima dhaggeeffadhu. Dafqee isiin irra dafqe sana akkana jetteef kisha baasanii farrashatanii kireeffatanii wajjin jiraatu. Arra silaa kunummaanuu kasaa ta'e inni dalagee waan kana hunda sii godhe kasaa ta'e ati haadha ilmootii dureerta Kanuma sirra isaati fiduun bar qaba. kanuma isaati bar. Eh, Manni waan namni kasaati qabeenya kasaati wanti hundi kasaati an teenyuti an jaarti isaati. Jaarti isaati. Saniifuu wanti hundi kanuma kasaati kiyya. Kee. Naaf dhiisee deemee Kanaafuu kiyya. wanni taataatiinis ala qabdi jechuudha. Eewa. Akkuma keetitti haa Akkuma godhu. naa farrashe kanatti Haa farrashu. isiifis deemee farrashu. Khalaas inta eeguma hangan nuu beekte. Aboo maashaa Allah sirra jee arra dhalaas. Ani Silaa farrashu dhala. Si akkuma na farrasha. jaalateenis naa farrashee dhiisee deema kanatti isiifis yoo dandee farrashe. Silaa dhalaa garii taate irra akkami fuudhaanuu mataan buqeessiti nuufuu hanganaa nu of koltee ani nuuf hin hayyamtu alhamdulillah rabbil alamin atummaan kan ta'e badan ati jaarsa kee duraanis yoo gele haa gelu yoo jirte malee jaarsa kee harkaa gaddoo yoo jirtu isaatu joo jira badii isaa harkee duniyaa nurraa haqattiin ta'e har'a obbolee intala ganda kiyyaati jee kabaje gaaf sanuu kabajuma warra isaaniitiif fiigaa dhufe innis gaafa duniyaan akka goosan dhufee dubbii isaanii fixe. Tamaam arrallee inni isa kabajuun eega isiin isa kabajje inni isa kabajuun dirqama ta'uu qabdi bara. Tanaafuu waan bareedduudha alhamdulillah duniyaanis eda waan kana akkuma maranitti akkana akkana jettee na dawwalte natti himte birraa ati fi asaan kan hunda tanaafuu boru akka jirtu walitti isin akkana an gubboo nyaachuun beeku. Birraa moo waan xiqqishoo nyaatu waan xiqqoo. Arraba kee birraa eegi. Kaleessa na arrabsame arra gubboo nyaatu. Laa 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 ani jijjiiram awwaaniin barbaadu tana bara. An bara Ibraahimin jechuu barbaadu jira malee. Bu'ee dachiin baan dadhabee. An bar waan hin jibbu jiru siin gadi. An si baasuudhaan jibbu jira malee Ibraahim galuu isaanii balaa bara. Ayyee inshaallah haa dhufanii gaama biraan akka Gammachuun eenaa. deebi'u jiranii jee. Inshaallah ta'ala. Dhufanii fi Gammachuun waa eenaa. gaddaan dhufanii ulaa dhoone sana. Ibraahimis mana isaatti har'a booda argamee mana isaa keessa taa'a. Nuti illee obboleessaa akkuma jirru bira dhufna akkuma duraanitti obboleeyyan nuti kun Abrahaamii kanuma dirreetti hafuu dirreetti hafa ammaas hordoftoota. Kanuma dirreetti hafuu dirreetti hafa malee nu duraanis gulantaa isaatiin jaalaa jirra. Gulantaa isaarra nu gallaan alhamdulillah. Sa'a 24 Galanni kan rabbiiti. Gosa har'a iftuun baati ja'a jaarsa dhabdee har'a jaarsi laaftu kanatti iftu harkatti. Laa laa lagoon. Alhamdulillah. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota Hanga keenya gaa viidiyoo biraa. inshaallah hanga viidiyoo biraa Ta qabannee. Abrahaam wajjin tetteenyee Abrahaam dura walitti argamnami. Waliin tetteenyee gammachuu waliin marra. Xumura viidiyoo kiyyaa irratti dhaamsaa dhaamsa jira. Daawwattoota kiyya isiniin baana warreen ni eegaa jirtan. Tamaam isiniin baana warreen ni eegaa jirtan. Laakiin warri ni eegdan yoo aarana qabaattan dhiifamaa wajjin of kolchaan isiniin jaa dhiifama narraa taha an isin raaseetiin dhiiroo lammiin tiyyatuun dhadhaa baati moo aanan baati raasee na bira maal baatan dhadhaa aanan miijan san ni beektanii san na bira baatanii Si bira jaalatamu jiraadhaa na biratti jaalatamtanii jirtanii akkasumas. Assalaamu alaikum warahmatullahi.